Nuti illee gaafii biraa uumaara namichi. Namichi kabiratamma gaafii biraa natti uumaara. Waa Yesuusii erga gadi fageenyaan hin beektatee dhalachuu isaatii fi sababii dhalachuu isaarraa kaasiitiin yoo ibsi. Naa ibsi. Gaafii isaa sanii. Illee duuka bu'aa Yesuusiiti. Ilaa arme eenyudha kan dubbatu jiru? Arme. Kunoona dubbadhaa boshaan dubbadhaa calisaa warri kana tokko maaloodha maafi bittisen. Ayi pente jedhe biyyi. Ayi pente. Defratiin keessan bari bagama dhabdan malee defratiin keessan bari kama nama ejere eenyaati. Kama Phaawulosiif Sillaasiiti iyyuu kama Phaawulosiif Sillaasiiti. Kunoo argadheera hin banaa kaafaa Oromoo. Wallahi defratiin keessan nama ejere eenyaati lalli qimseetu mandeema. Maangoo dhabe Yesuus Kiristoos naabanii wagguu jedhu onnee dhaatee naabanii wagguu jedhu kana isin hin ajaa'ibsiisu. Yesuus Kiristoos haga humna argattanutti hin ba'ina Yerusaalem keessa jedheeni erga inni takkatti isaan charjese wangeelii gadi hin deebine be. Akka charjiin kan kee abaduuti. Lakkoofsa meeqa irraa dubbisuu barbaadda? Luqaas tokko 31 hanga 33 kan jiru. Okay. Tokko naa hiikaa deemtaati. Rakkoon qabu hiikaan hin barbaachisu. Inni mataa isaatu hiika inni nama hundaafuu ifa ta'a wangeelii ifaa hin dhufu. Lakki ifaa miti yaannaan dhibaatiin deema ati immoo naa hiikaa deemti. Rakkoon qabu afaan Oromoo yoo ta'e rakkoon qabu yoo si dhibu ta'e afaan Oromoo akkaataa sii galuu si hiika. Okay akkaataa naa galuu naa hiikaa deemta. Kunoo sii banee jira lakkoofsa 31 kunooti. Kunoo ni ulfooftaa jedhe. Enu Jibriil ergamaa Waaqayyootti Maariyaamiin jedhaa jira. Kunoo in ulfooftaa ilmas hin deessaa maqaa isaa immoo Yesuus. Akkasitti miti maal na fayyada akkasitti? Kunoo in ulfooftaa jedhe maaltu ulfaawa? Maaltu ulfaawa? Maal jechuudha? Ulfisuun maalidha? Maal ulfooftiin? Angaaffii keetiif si deebisii kennuufi wangeela dubbisedhe ati dammoo jiddummaan. Na dhibee kaa maal na dhibu yoo waan na dhibee naa galchitu malee waan na dhibuun naa galchita kunoo ni ulfooftaa jedhe ulfisuun maalidha? Waaqa ulfoofti moo nama? Isa inni nu deebisii hin kennuure. Maal deebinaa kennare ulfarraa kaana kunoo ni ulfooftaa jedheen ni ulfooftaa jedheen. Maal akkashii ulfooftu kunoo achumara jiraa bee. Maal ulfooftaatiin dubbattu reega jiraate? An dubbisaa jira miti ati maal eegaa an dubbisaa jiraadha atu maal akkashii ulfooftu dhagatta jadhichee dhageewu malee malee. Ani nama jechuutti beeka dhugaadha dubbiin kun. Kaati dubbisaa jirtu ka iji keeti argaa jiru kun nama jedhamoo maan? Ani intalli kan ulfooftu nama ulfooftii jedhee yaada. An daa'ima xiqqaa wayii ulfooftii jedhee nama ulfooftii jechuutti beeka duraan. Yoo kun dhugaa taate itti fufa. Amma dubbii atan gaafa jettee Oromiffinuu Ingiliffi dammoo Arabiffa akkasitti amma ifanaa ta'ee jira. Akka malee na dhiba kunoo ulfooftaa jedheen maal ulfooftii daa'ima ulfooftii nama ulfooftii mi? Kunoo ulfooftaa ilmas hin deessaa maqaa isaa immoo Yesuus jedhii moggaasii. Yaa abboo maqaa bira osoo hin gahin ulfa bira yuun dabarre dhalachuudhaaf. Ilmas hin deessa da'umsa bira osoo hin gahin ulfatu dura dursa. Maal ulfooftee? Namni maal ulfaa? Maaf ulfooftee hin jenne bara maal ulfooftee siin jedhe maalidha ka isin garabbaatte nama moo waaqa garabbaatte? Ishini. Ati amma gaaffii na gaafataa jirta. Na dhibeeka si ibsaa deemaa naan jettee bara. Aya dursa gaaffii hangafaatiif deebisii kenna amma gaaffii dubbiin hin balleessin isa kana gaaffii kanaafi deebii of danda'e mata duree of danda'e. Kanaafi isa daawwitii kaabii kunoo lakkoofsa 31 kunoo asiimi kunoo ulfooftaa jedha suman na dhibe. Ambe gaaffii keetiif deebisii kennuuf na baasisiin jedhe malee gaaffii na gaafadhu dheesii fi nan baasisiinye. Isa kanaaf yoo barbaadde itti deebina. Maal ulfoofte nama ulfooftee garabbaatti moo waaqa garabbaatti? Amma eenyummaa daawwitiitti beekamaa kana sodaattemi awwal. Yaa abboo itti deemna tokko naa ibsuu jirtaa misirraa fudhachuu jiraan. Yesuus Kiristoos nama ulfooftee moo waaqa ulfoofti Maryam? Eenyu? Maryam. Malaafittuu ashaangullittiin dhalu nami kan dhalates ashaangullittiin jedhu Yesuusittuu dhalate. Maal ulfoofte? Nama moo waaqa ulfooftee siin? Ilmi maaninni? Ilmi nama ka nama beekaa. Kunoo ulfooftaa ilman deessaa
inni guddaan ta'a nama hin jenne Yaa maal abboo guddaa jenne ta'uun ilma dura jedhe guddaa. ilma erga ilma ta'e ilma waa'ee ilmaa dubbate malee matsaafii waa'ee namaa hin dubbanne obboleessa kiyya yoo barbaade itti barreeffadhu. Maal ulfoofte isiini namni nama ulfaa bar namni nama garabbaata. Maariyaamiin Maal garabbaate? Maariyaamiin muka dhalteere. Nama dhalte jedhi kaatillee mana wajjin jedhi kaa. Maaliif si waliin jedhaati jetteef jedhaani. Akkam goonare nu dhibdee kunoo waan naaf hin galiin naafsita. Inni ulfooftaa jedhe maal garabbaate isiin Maryam maal garabbaate turte ji'a 9. Arguun ergitu garuu hin hubattanii dhageessuu hin dhageessu garuu hin qalbeeffattanii. Obboleessa kiyya malee nuuf himi akkasiin jedhe kunoo ulfooftaa jedha kunoo ni ulfooftaa. Nu dubbis. Maal garatti baatte Maryam ji'a 9 guutuu maal garatti baatte. 31 aga 33 kan jiru na dubbisi achiin duba deebisii kenna. Maaliif dubbisama waan naan galle maal ani allaatti jedhamu saaka callisee tumaan waan na ajajan godhu. Inni nama bar waan na dhibe gaafachaa deemu malee bakka barumsaa jirra malee bakka dubbisaati miti. Kan na gaafatte siidha kan deebinaa kennete siidha yoo an deebisiif kennu ammati gaaffii dhibina gaafatta yoo deebiin barbaanne gaaffii mana gaafata yoo sii galee jiraate Kiristoos fudhadhu harka kaasi namootaalee gara ibiddaa gara dukkanaatti oofin. Nama 777 miti. Iyesus Kiristoos nama tokkoof jedheeti kan ifannoo irratti rarra'e. Harka ni kaasaati bakka tana natti himi kun ulfooftaa jedhee maal garatti baatte Maryam nama moo waaqa gara baatte. Wangeela dubbistee kan harkan kaasinan siin jedheef harka kaasta. Abboo isiin maal gara baatte natti nimtooti gabaabsite. Malaafittuu ani gosa nyaata ishiin garaa qabduu sitti himu yeroo saniif. Lakke wanni isiin ulfoofte sun maalidha? Maal ulfooftee gara baattee ji'a 9 guutuu turte? Waaqa. Obboleessa kiyya daldala amantaa kana biraa argattu dhiisi. Karaa sanii na argattu gabayaa amantaa keessaa ba'i. Amma gaaffii na gaafatteef deebisii kenna barbaadde. Abboo kanuma si gaafadde ani maal gara baattee ji'a 9 turte? Maal ulfooftee Maryam? Waaqa Yesus ulfooftee Kiristoos gara baattee turte. Daawwitii moo idda daawwitii miti gaaffiin keeti. Gaaffii na gaafatte isa kanaami? Deebisii fide ishee maal si balleessa amma yookaan kiristaanii nu arrabsee yookaan akkana teetanii yookaan akkana teetan jette awwaalatti nama guddaa miti bakka gaaffii na gaafattee jirta Ani yoom na arrabsite jira. Maal garatti baatte Maryam? Waaqa gara baatte moo nama gara baatte? Nan gudeedin obboleessa kiyya nama gudeedamuu miti nan dirqitee nan gudeedin. Abboo intala gudeedama malee sii miti kan gudeedamu. Akkasiin jedhe kun ulfooftaa akka seera dirqisiisanii nama gudeeduun sii machiisa. Abboo akkasii miti kun a'uuzu billahi mina shaytaan rajim maal haasamu jaa. Akkasiin jedhe kun ulfooftaa kan jedhu kuni inni ulfooftaa kan jedhu kun inni ulfooftaa kan jedhu kun. Wangeelii inni ulfoofta qofa jedhe yoo wangeelii hin ulfoofta jedhee yoo dhiisee jiraate maal akka inni jedhu fedhe sii hima. Hin ulfoofta jedhee ilma maal akka inni jedhu ilmaas hin deessa jedhee dubbatee jira. Maanta achi dabaruu si goote ulfoofta biraa wanni si qabe maan. Ulfa jechuun bar garatti baatanii garaa guddaa san baatanii deemuudha bar ulfa wanni jedhamu isa kana. Garaan sun garaa san keessa wanni ture sun maalidha? Ulfa jechuun isa kana. Garaa keessa wanni ture maali? Wanni ture? Garaa maaniitiin garaa horii moo garaa maanii keessa? Garaa Maryamii keessa wagguu inni ulfooftaa jedhe kana kan inni itti himaa jiru maaltu garaa keessa si taa'aa jedhee himu jira. Inni okay akkaseedha. Jecha rabbiiti jecha rabbiiti. Jecha rabbiiti isa quraanni jedhu jecha rabbiiti kan garaa Maariyaamii keessa ture ilmi Maariyaam almaasii isaan jecha rabbiiti jedha. Jecha rabbii ulfoofte Maryam. Jecha rabbiitti garaa ishii keessa kan ture sun jecha rabbiiti. Jecha rabbii ulfoofte siin jedhe yaa abboo meena dhage jecha rabbiidha ulfoofte Maryam. Jecha rabbiitti garaa ishii keessa ture. Jecha rabbii ulfoofte siin jedhe inni ulfooftaa jedheeni. Jech kan wayne abdi Rama silkiin kun kiyyuma kiyyaamiti bennaatish wara miilaan irra deemanii narraa cabsanii wara seexanni asiitu na haadhe bee Yesus wara awwal silkii tokko kasaare bennaati baga kasaarte maal obboleessa kiyya miidhama namaatti kan gammadu bar seexana qofa. Maal seexana naan jechuutti hin jirtuure? Ansiin hin jenne ati ilma waaqayyoon fakkaattii fiitiin nama waaqayyoon fakkaattii fiitiin uume. Kun ulfooftaa gara deebi'ee sirkii kan rabbiin si bakka si hafuutu yalla. Akkasii jedhani. Na deeggarigaa hin kasaare.
Ayyee inkasaariin ayyee garana deebime. Inni ulfooftaa kan jedhan dubbii rabbiidhaa ulfoofte Maryam. Sagalee rabbiitiin. Sagaleen rabbii ni mul'atti isaa garaa keessatti garaa achi bokoksitee deemti sagaleen rabbii nama foon uffattee. Ila maan jedheni ergamaan rabbii. Yaa Maariyaam jedheen. Yaa Maariyaam jedheen maan jedheen. Sagaleen rabbii ni ulfoofti siin jedhee barani gaafii bar macaafa kan keessa gaafachuu jira. Sagalee rabbii ni ulfoofti. Sagalee rabbii sagalichatti foon uffate. Sagalichatti foon uffate. Ilma jechuun kan dhiiraaf dubartii irraa dhalate. Inni sagalee waaqayyooti jecha rabbiiti. Maal kun jecha rabbii jechuun soba? Almaasii isaan jecha rabbiiti. Garatti maal baatte yaa abboon garatti maal baatte Maryam? Almaasii isaan jecha rabbii akka inni ta'e Quraanii himaa wangeelli Yohaannis tokkoof tokko sagalee akka inni ta'e sagalicha kan foon uffate. Ani ka Quraana sin gaafanne boo. Kun gaaffii keeti anseeftii kee eegeessi deebisee jira. Maal ulfoofte duuba? Jecha rabbii. Jecha rabbiidha ulfoofte? Jecha rabbiiti kan garaa ishii keessa ture sun jecha rabbiiti kan ishiin ulfoofte. Ulfate garaa ishii keessa kan buufate foon uffate kan dhalate. Jechi rabbiidha waan mul'atu wayiiti kan ulfaa wayii? Jecha rabbii ulfaan taanaan si keessa iyyuu jechi rabbiidha jira ulfataateer taareeti. Sha'Allah eeyyeti Yesus Kristos ana keessa jira miiree boleessa kiyya. Ati ulfaa amma ulfooftee jirta? Indeessaa Kristos Yesus yoo Maariyaamin Kristos ulfooftee jiraatte anillee mootii moototaa isaa ulfaa'ee jira. Jechi rabbiidha si keessa jira akka amantii keetiitti ati ulfa jedhamta dhiirri illee jira maal dhiirri rabbii dubbiin rabbii keessa jirtu. Rakkoon qabu maan yoo dhiirtillee dhaltu ta'e ati dhiirtiin dhaltiin jennaan gaafa anis dhalee jira. Kristos nan dhala. Abdii miira keessaa dubbadhu Maariyaamiin mucaan ishiin deessees Maali? Rozi. Okay, Roza na deebistu qoy mee Roza yoo Roza. Awwal si deebisa qoy. Roza deebisu wallaalati. Ila waan waliin jalqabne jira gaafii na gaafate ture gaafii saniif deebisa kennu as fide malee anini gaafii biraa kan na gaafatuuf miti inni dammoo Yesus Kiristoos kallattii barbaadetti oofatu fedha wangeela waan barteef isa kanaaf achitti dhiibata wangeelli maal akka ishee ulfooftee ifatti kun dubbataa jira hin dhaggabaatee maal ifatti waan isin jettan kan arguutti hin jiru nama ulfoofte moo waaqa ulfoofte Maryam maal obboleessa kiyya yookiin carraan kenna yookiin dammoo gaafii yaada sirreessaatiin nutti illee gaafii biraa umaara namichi. Dhufe kabiratamma gaafii biraa natti umaara. Waa'ee Yesuusii erga gadi fageenyaan hin beektatee dhalachuu isaatii fi sababii dhalachuu isaa irraa kaasiitii nuu ibsi. Naa ibsi. Gaafii isaa sanii. Illee duuka bu'aa Yesuusiiti. Ilaa harme eenyudha kan dubbatu jiru? Arme. Kunoona dubbadda boshaan dubbadda calisaa warri kana tokko maaloodha maafi bitin. Dhiifama gaafiin Yesus Kiristoos hidda daawwitiiti kan jedhu. Abbo Abdi mee muti qabadhu mee bismillah ijoolleedhaaf carraa kenni. Calisaa warri kan bakka maafi bitin mana keessa. Maal akka ijoollee itti naa gaafatunni. Calisaa tokko. Wanta uummanni kun barachaa deemuu danda'u wanna nuti barumsa irraa argannu karaa irratti. Calisaa bakka ishee tokko nan deebisaafi. Inna ilaihi raaji'uun. Afurri ifannaa kun sirraa ifatamu abbo. Ayyee tole Maryam maal inni ulfooftaa jedhee Maryam maal garatti baatte ulfi sun maalidha? Waaqa moo nama ulfi? Ulfi sun Yesus Kiristoosidha. Yesuusin sun nama moo waaqa? Yesus Kiristoos kan Yesuusin kan isa ulfooftee hafuura qulqulluutiini. Dhaggeeffadhuun kolfini. Lakki maaliin ulfoofte hin jennu? Yesuusin isin ulfoofte sun ulfi suni waaqa moo nama? Boosha deebisteef iyyuu deebii argattee iyyuu awwalee. Abbo Abdi jallistamu jallistu. Nan deebisaa fi abdii qoy. Deebichee taa itti fufna ishee bakka achumarraa kaasanii awwalee. Amma uti qabaadhu booshaa dhiibama waliin. Inni nama waaqaa. Abdi maal abbashta saa kabaja sitti goonaa? Ayyee dura dubbadhu ayyee boshaa. Maal ammati gaaffiin kee kan maaramiin garaatti baatte kan isa ulfooftee hafuura qulqulluutiin kan isa garaatti baatte Yesus Kiristoos. Yesuusin sun nama moo waaqa baatte garatti? Dhaggeeffadhu sitanii maal immoo gaaffii tokkoon si gaafadhacha irratti. Maal godhu na gaafatta kana deebisi malee waaqa moo nama garatti baatte Maryam?
Waaqni kamti garaatti baatama obboleessa maal taate waaqni kamti garaatti baatama Yesuus. Nama jedhi ka abdii muutii qabadhu siin jedha. Wallahi abdii si buusa tana booda maa eegee barate. Waaqni garatti hin baatamu maal gara baattere nama gara baatteemi. Yesuusin garaatti baatte Yesuus immoo ergameetu. Namni Yesuusin sun nama mu waaqa. Ka gara baatte sun. Ergamaadha sitti maan jira dhaga'i. Ani ergamaa fi ergamaa dhiisuu siin jedhe namni baay'ee jira. Ergama haa ta'u nabiyyaa haa ta'u waan barbaade haa ta'u nama mu waaqa namaaf waaqa keessaa addaan baasuu barbaadeeti. Ergamaan maaloodha kan keessan ergamaa maal jettanii waamtu sin? Ergamaan malaayikaan illee jira namni illee ergamaa jennaan nuti. Nuti ergamaa jennee waamna. Malaayikaadha jechuu keeti moo? Malaayikaa maaloon beekuun ergamaadha deem beeka ergamaadha waaqayyo Yesuus Kiristoos kan inni ergamee fi. Ergamoota waaqarraa moo kalafarraati? Dhaggeeffadhu kaa. Balbala dur jechuudha uumamarraa kaasee sitti hima. Akkamitti uumamarraa kaaftee natti himta kun waan jecha gabaabaa naa deebisuu dandeessu. Sammuun kee adoodaa wayitaatiin fayyadu bakka maraadha cumaan. Lakki maraadhuuti akkamiin maraadha isaa kun hundakaan si taasa'u jira. Baatee? Naalillah. Harbee dubbadhu ayyee. Yaa jamaa kanatti qosii deebisuu dadhabde Musa. Ani ismaayu gaafachuu eedaa barna jalaa baastanii. Okay, gaafadhu kun abdiin bakki kun inni jedhaaru sanitti ayyee bakki inni jedhaaru sanitti amma fakkeenya Maatiyoosii 1:25 bira dhaqxee yoo osoo ilaallee horii qabdan dhaqxee ilaaluu dandeettan. Haa ta'uyyuu malee inni hamma ishee ilma ishee deessutti ishiin hanga ilma deessutti hin barreedha. Mucichi immoo እና bakka ilma isaa ture sanitti dammoo isin amma ilma qabdan osoo jedhee isin gaafadhe ilmi keessa sun dammoo nama miti? Nama. Ilma indeessi ilmi sun dammoo faayisaa ta'e akka dhalatu garuu deebeenuu kaa. Ilmi sun yookiin gooftaa yookiin waaqayyoon kenna ani isa gaafachuufan ture gaafii kana. Ati nama jechuutti amantaa jechuudha Yesuus kan Maryam garatti baattee ulfooftee turte sun nama jechuutti amantaati. Asirratti kaayera mucicha immoo Yesuus jettee maqaa immoo gaasta'edha bar mucicha immoo Maatiyoosii 1:25 dhaqaa dubbisa. Maatiyoosii 1:25 dhaqaa dubbisa. Mucicha jedha dhugaa kan keeti. Mucicha ammoo Yesuus jettee immoo gaaftaa'edha. Mucaadha dhugaa. Mucaa kan jedhame sun waaqa moo namaa jechuu jirra barra bakkummaan keenya bakka saniiba. Dhalatee akkuma namni itti guddatutti guddatee harma haadhaa hodhee harma Mariyaamii hodhee akkasumatti guddate. Garuu dammoo inni sun waaqa moo nama jettee amantaati harmee. Ani ergamaa dheedhee amane. Ergamaa jechuun waaqa miti jechuudha. Waaqni ergamaa reen ergamalee. Kaas walii gallee jirra khalaas. Maal ati amma wanne warri harmeen as jedhetti ilaa harmee warri kaleessallee harmee musliiman sobaarti harmee maatiidha harmee ustaazota erge warri jedhaartan ufeegaa ani eenyullee nan erginaan ufii kiyyaayyuu beekee hubachuu barbaada malee. Waan hin beekne nama beeku gaafatta malee asi baatee wangeelan xureessitu. Eenyu biraa gaafata mucicha hin jedhu wangeelli qaama wangeela si barsiisu amantaa hordoftusan keessa seentee gadi buutee beektee yoo siif hin galiin jiraate amantaa jijjiirachuu dandeetta isa sirrii ta'e daandii sirrii jechuudha. Haa ta'uti maleen wanta siif hin gallee qaama faallaan gaafattu ati ka beekamaa Yesuus Kiristoos akka inni waaqan ta'in daandii biraatti si qabu qaama faallaa ta'e wajjin eenyu qaama faallaa nama gurguddaadha. Harmee warri gaafii kiyya deebisuu barbaaddu fi warri gaafii kiyya fudhachuu barbaaddu kootu na gaafadhu gaafii kiyya warri naa deebisuu barbaadan jechuudha beekuu waan barbaadu. Harmee gaafii kamiifuu roozaa tanaa fi gaafii barbaadu gaafadhu gaafii beeku filoo naa tolchiti. Ooloo maal tolchiti ooloo maal goota keessa. Jechuun waa amantaa fi yoo siif hin galiin qaama isii gaafatti. Asitti baate waan hin beekne dubbatuuni ati gabaa amantii keetii waliin gaafattu. Qoy keessaa wanni jedhan la akkas miti ani kaleessa asitti dhufe ani kaleessa dhimmaan dhufeef waa'ee amantaa islaamaa baruudhaaf dhufe gaafadhee baree
ergasii booda gaafii baay'een gaafataa turan. Gaafii gaafatame san keessatti an deebisee gaafii gaafadheefu deebisanii gaafii kee osoo naan deebisin ana ustaazotatu gaafadhe si ergee naan jedhan. Warri akkas naan jedha artaan ammallee gaafii kee naa deebisu yoo naa deebisuu dandeettan naa deebisaa malee waan biraa naan hin jedhinaa keessaa dhuftanii. Arme waa'ee amantii musliimaa baratuu dhuftee miti beekuu dhuftee miti. Kaleessa fixadhee naannaa gastii keessaa barachaa jiru keessaan kootu biinuusi barsiisnaa naan jedhan. Isaan kan wal qabate waa'ee wangeelaa yeroo isaan si gaafatanii ati hubannaallee waan hin qabneef jechuun waan sallee deebisuuf waan hin dhufiiniif waa'ee amantaa musliimaa baratuu dhuftee isa dammoo teettee tokkoffaa dhageeffachuu lammaffaa dammoo waa'ee quraana gaafachuun mirga garuu waa'ee wangeelaa irratti waa hubannaa hin qabnee fi deebii kennuu fi gaaffii illee gaafatamuu fi carraa kennuu hin qabdu jechuudha. Isaaf dammoo of qopheessutti jira awwalee dhiifama wajjin hangafaallee miira keessa ture. Awwalee jedhiin maqaan kan kee Abadun jedhuuti. Awwaleen maal isaa awwaleen peenteedha. Kuwee dure awwalee Qaasimeen. Awwal jadi awwalee afaan Oromoon beektu dubbistee leemmeeti eemmeeti fuulduran. Ati lamma gara fuulduraatti bitti wangeela lallabiin jirta izoo gara suma deemta. Maali? Ani abdiirra waa baruun barbaade carraan kun na yeroo tokko ani abdiirra baruun. Ayyaati yaa gaafadhume irraa barine roosatti dabarsaa achi booda. Abdii nagaadha. Ana tiyya na gaafata ana. Ani beektaa amma dura waaqayyo waan baay'ee yookaan sadi lama akkas natti fakkaateen ture amma onaa jechuudha. Amma garuu waaqayyo tokko akka ta'u bareen jira. Okay. Waaqayyo tokko akka ta'e ergan bare immoo karaa waaqayyo ittiin nama geessisan immoo kan waaqayyoon dhugaan isa kamii kan jedhuun baruu barbaada. Jechuun waaqayyoon tokko akka ta'e bartee jirta. Waaqayyo tokko akka ta'e bareera amma. Amma barte? Amma bare guyyaa kaleessa farra baay'isa bu'ee. Allaani waaqayyo akka ta'e barte moo? Amma Allaas ta'ee Rabbis jedhee waaqayyos ta'ee Jiizas Egzaabeer jedhee maqaa adda addaa qabaatu malee duniyaa kanarra waaqa tokko akka ta'e baree jira. Waaqayyoon lafaaf samii kana uume tokko ta'uu isaa beektetta. Eeywa. Aya. Amma maalirra gaaffiin keeti ishee? Gaaffiin koo Yesuus Kiristoos yommuu dhalatu hafuura waaqatiin akka dhalate. Eeyyen. Saniifuu Yesuus Kiristoos yommuu lafa kanarra jirutti maal barsiisee deeme yookaanis yommuu deebi'ee dhufutti amma akka kootitti duraan akkanatti fakkaate Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufa jennee eegaa jirra hundumti keenya musliimas ta'ee kiristaanaa jechuudha. Akka kooti Yesuus Kiristoos ani gaafan dhufee warra musliima ta'e gara abiddaa geesseen kiristaana immoo ofitti qabee samii geessa jedhee deemee deebi'aa jira moo mee akkamitti Yesuus Kiristoos maal dhaamee deeme nuuf? Yesuus Kiristoos yeroo inni deebi'ee dhufuu suni yeroo dhuma baraati jechuudha. Kan inni dhufu fakkeenyaaf namni amanee namni cuuphamee inni suniin fayyaa jedhee nu barsiisee jira. Akkasii miti? Eshi. Ankara an dhugaa an jireenyalle jedhee jira. Yesuus Kiristoos alfaadha omeegaadha ka jalqabaa ka dhumaallee anaa jedhee jira. Paraduu hin danda'a. Kan inni dhufuufi waldaa kiristaanaa yeroo santi waldaa kiristaanaa ol fudhachuudhaaf dhufa Yesuus Kiristoos. Waldaa kiristaanaa warri jedhaman wangeela akkasii Yesuus Kiristoos yeroo dhufutti kiristaana qofa gara samii geessee warroon kaan immoo gara abiddaa jedhu wangeela ilaala. Warra kaan gara abiddaatti kan jedhuu fi hin jennaan warra musliimaa wangeeli waa'ee warra musliimaa hin dubbatu. Waa'ee amantaa kamiyyuu hin dubbatu. Wangeelli waa'ee amantaa biraa dhiisitti Yesuus Kiristoos yeroo deebi'ee dhufutti warra kiristaana yookaan warra natti gore bichaa fudhadhaa murtii kennuu nan danda'a isa jedhu ragaa wajjin. Yesuus Kiristoos yeroo inni deebi'ee dhufutti waldaan kiristaanaa gara waaqaatti ol hin butamti. Kana dhaggiteetta wangeela keessatti yookiin dhageessee jirta yookiin kan hambeetta.
Oman beeku lakkaani gama kamiinuu oman beeku barachumaaf malee. Barachumaadhaafi? Haaya. Ragaa fiduu dhaqemoo? Ragaa fiduudhaaf. Abdii duraan paasterii turte ati sagaleen akkana si cufame osoo lallabdu. Abdii jirta? Maqaa isaati maaltu darbate? Maa darbattan? Akkin darbanne abboo kumaa isaatti kute. Maal godhu darbanna beeta ragaa gaafa nu darbanna maal nu godhu jennee darbanna. Mucaan mirkaanaa wayiiti malee baratee hin jiru na fakkaata. Haaya. Tiyya. Wayye. Nagaan siif ta'u kamati? Nagaa galata rabbii. Galata waaqaa. Gaaffiin kee maal ture? Amma abdiin deebi'uutaan si yaala. Gaaffiin koo Yesuus Kiristoos yommuu dhalatu lafa kanarratti ergamaadhaan dhalatee jira. Bakka itti ergames immoo yeroo lafa kana bakka ergametti yaani nam tokko ajaja jedhameef san du'aa kaasaallee ture yeroo ergame sanitti jechuudha. Bal'aallee banaa ture wanta fayyisa yaani fayyina lafa kanaa ture yeroo saatii ergame sanitti maaliif kennamee fi ajajamee dhufe waan ta'eef. Ammallee Yesuus Kiristoos hin duune jira ni dhufas jennee eegaa jirra. Yeroon dhufutti warri kiristaanaa qobbaati na eegaa yookaan immoo anatti amanaati na eegadha sinan ol fudhadha gara samii yookaan immoo gara jannataa jechuudha jedhee deeme. Kanam. Kutaani macaafa qulqulluu keessaa bakki inni akkas jedhee dubbatu mul'ata Yohaannisiin keessa jira. Boqonnaa tokko hanga 22 qaba. Boqonnaa sakamiin keessa kan inni ta'e hin beeku malee gara 18-17 natti fakkaata. I think dhugaa dubbachuudhaaf ergiteenyaa ta'ee bakka akkasiisiin jechuun danda'u garuu mul'ata Yohaannisiin keessa yoo beeku nan barbaade ta'e warra dandeessa sarchi godhee baasuu danda'a. Si kennuu hin danda'a sa'o dhugaa dubbachuudhaaf hin jira amma si kennuu hin danda'a garuu Yesuus Kiristoosiin si gaafachuu barbaade maal jettee amantaati eenyu inni? Yesuus Kiristoos ergamaa Rabbi ani dura waaqa jedhee amanaa ture maaliif ani ortodoksiidha yaani mudannoo amantaa qabaadhee odoo hin taane muuxannoo amantaa qabaadhee odoo hin taane sababa maatiin itti bulaniif akkanuma maqeessin nuun jedhan irraa kan dhaga'ee guddanne jechuudha. Amma immoo yommuu amtoota adda addaa jala deemee asii dhaga'u Yesuus Kiristoos waaqa akka hin taane ergamee akka dhufu. Akkuma nabiyyoota kaanii hatta kalee galgala gaafadheen ture hatta nabiyyoota akka nabi Muhammad nabiyyoota adda addaa wajjiniin akka walitti bu'isan qaban akka nuti lafatti walitti mormee uumnu kana akka walitti bu'isnillee mormiin illee hin jirre isaan nagaan akka jiraatan nuti asitti walii galuu dadhabe malee. Saniif amma waaqnis rabbillee afaan biraatiin yaada maqaa adda addaa haa qabaatu malee samii lafa kanarraa akka waaqni tokko bichaa ta'e hubadheen jira. Waaqa tokkicha san immoo karaa kami karaa kiristaanaa hoo deemne moo karaa musliimaa moo karaa beenxeeti yoo ta'e waaqni tokkichi sun ajajni waaqa tokkicha isin dhugaan kamiidha ani gaaffiin koo. Bu'uura irraa ka'uudhaan waa'ee Yesuus Kiristoos waaqummaa isaa baruudhaaf iddoo tokko dubbisuu danda'u sirra jira. Masmara tokko waan ifu miti. Kutaa macaafa qulqulluu keenya keessa yoo dubbiste masmaruma tokko yookaas masmara lama dubbisnee waa'ee Yesuus Kiristoosiin kan hubachuu dandeenyu miti. Baay'ee barachuu, baay'ee dubbisuu nu barbaachisa. Obboloonni koo asirra jiran kunillee kitaabota baay'ee akka isaan dubbisanii referaansii garaagaraa irraa dhaqanii akka isaan quraana keessaa iddoo hundumaa macaafa qulqulluu kan pheenxeenii
dubbisu keessa 80 duuka warra ortodoksii keessa illee akka isaan dubbisaniin argita. Garuu iddooma tokkitti si dubbisee si ibsee jennaani waa'een eenyummaa Yesuus Kiristoos si ifuu dhiisuu danda'a. Isaan amma al tokko gaaffii asirraa namatti ka'u aqiitii bakka akkasiinaa ibsiisiin jedhu. Ibsuu dhattee gaafati dhattee diigaa gootee wanta sana diigdee baastee kana dhattee ibsuu barbaaddu bootaa sana siin hin jenne jijjiirii jedhu. Atammaa yaataan na dhaggeeffatta taanaanii wannan si ibsu nan qaba. Haa ta'u. Jalqabuma jalqabee yooni kutaa macaafa qulqulluu keenyaa keessaa wannan itti amane wannan natti tolee fi wannan deebii keessii taa'ee yaade keessaanii dhaqeessii dudubbisa. Seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa 26. Kana booddee Waaqayyoo kottaa akka bifa fakkeenya keenyaattis nama hin uumna. Isaan qurxummii galaanaa irratti, simbiraa fi allaattii qilleensa keessa balali'an irratti, horii qe'ee irratti, bineensa lafa irra hundumaa irratti, munyuuqan lafa irraa munyuuqu hundumaa irrattis mootummaa haa qabaatanii jedhe. Asirratti yoo fudhattee ilaalte amaariffisaa እንደ መልካችንና እንደ መስላችን jedha. Kottaan ni jedhu kun amaariffarra hin jiru jedhuma boloonni koo asirra jiran kun baay'een isaanii kottaan ni jedhu kun yoo dhabame iyyuu amaariffa isaarraa afaan oromoorraa kottaa jedha. Kottaa kana immoo yoo dhiiste amaariffa isaarraa እንደ መልካችንና እንደ መስላችን ሰውን ፈጥራለን jedha. Eenyuun waame gaafa sana gaafati jechuu deebisuu hin danda'an. Raasuun akabbaroo naan jedhe tilaantina tokko wajjin kaleessaa haasa'ee ofiisaa of kabajeeti malee kottaa kan inni jedhe ofuma isaa of kabajeeti jedha. Macaafni qulqulluun immoo akkasiin jedhu. No እንደ መልካችንና እንደ መስላችን ሰውን ፈጥራለን jedha. እንደ መልካችን jechuun namni gaafa waan akkasiidhaa ilaaltu nama lamaaf isaa oliidha. Kottaa himmati fakkeenyaa fi namatu mana keessan dhufa fakkeenya sii fudhadha. Barri irraa bantaa nama lama sadii yoo isaan ta'an kottaa ittamoo fakkeenyaaf anumti qofa. Mee jidduudhaan seenaa yaa jamaa. Ay mucaadhaaf ibsi rakkoon qabatu immoo nan gaafattuu gidduutti. Inni ibsita bakka kana irratti waan keenyallee waan tuttuqxeef jedha. jedhamoo jedhan jedha. Eshi. Aaluu ነው የሚለው ወይስ አሌ ነው የሚለው? አሌ ይላል። እግዚአብሔርም አሌ ይላል። እግዚአብሔርም አሌ እንደ መልካችንና እንደ መስላችን ጀረ አንድ አሌ የሚለው ደግሞ አንድነት ነው የሚገልጸው ወይስ ብዙ የሆነ ነገር ነው የሚገልጸው? አኩመት የትትየቹ ፕሉራል ነገር አይ ብዛት የሆነ ብዛት ነገር የሚገልጽ ነገር አለ። ምን የሚለው ነው? እንደ መልካችን ማለት አሁን እንደ መልካችን እንደ መስላችን የሚለውን ቃል ብዛት ነው የሚገልጸው። አሁን አማርኛ እንደዛ አላልኩም እኔ አቺ ሚቲ በኪያን ሲንጀለ ዋቀዩ አከነ ጀደ ወጉ ጀዱ ከንጀደ ሜቃ ከንጀደ ቶኮሞ ባየ ቶኮቱ ዋሜ ኦኬ ቶኮቱ ያሜ አለ ማለት ዋቀዮስ ጀደ ኖ ቶኮቱ ዱበቴሚ ዋሜሱን እየን ቶኮቱ ዱበት خلاص ጋ ቶኮቱ ማል ጀደ ዱበት ኤኑ ምና ጀደ ዱበት ኤኙ ዋሜ namni yaamamen jiru koota ka jedhu kun macaafa afaan oromoo qofatu dabale nu የሚል ነገር በአማርኛ የለም በእንግሊዝኛም የለም። አይ ግዱን ገሊናቲ ዮ ሲገሉ ዳባቴ ከንኬ ቆፋትን ሲዴቢ ሰራኮን ቀቡ ሲገልቴ በከከነት ከንዱበቱ ዋቀዩ ቶከቻቱ ጀደ ኢኑ ምና ከን ጀደሞ ጉዲን ኦፊ ገርሲሱዳፍ ኩን አፋን እንግሊፋ ከሰቱ ቤከማለ ሲገልቴ ሮያል ፕሉራል ጀዳማ ዮካን አሞ ማጀስቲክ ፕሉራል ጀዳማ baay'ina kan garsiisu mootiin tokko wagguu dubbatu sigaltee nuyi jedha uf guddiseetiin dubbata sigaltee wagguu waan tokko dubbatu guddiseetu ingilifa keessattuu jira. Laala addunyaa nama kasigaluu qabu kan jedhe tokko kan yaamamaa jiru garuu hin beekamu. Eenyuudhaan ni waamame sun? Eenyuudhaan ni waamame sun? Hin beekamu kan hin beekamu jedhin ka waa dhaggeeffadhu. Asi ibsaan jira gaammaan fakkeenyaaf እግዚአብሔርም አለ ሰው በመልካችን ማለት አሁን ፕሉራል ነው የሚገልጸው ብዛት አለው እዚህ እንደ መልካችን እንደ መስላችን የሚለውን ቃል ብቸኛ አልነበረም አብ ወልድ መንፈስ ቅዱስ ነበሩ እዛ ጋር የሚገልጸው ነገር አብ ወልድ መንፈስ ቅዱስ
በጣም ይታያል። ምን የሚለውን እግዚአብሔርም አለ ሰው በመልካችንና በመስላችን ጀር ያከብፋ ፈከኛ ኬኛት ኮታ ኤዳ በከከነቲ ብዛቲን ይብሰ ፈከኛ ፊ ወንጌላ ዮሐንስ እና ተፈረማ በከተነቲ ሜ ዋስ ጋባ የሆነማ በራቴ ታቴ ያ አዱኛ ኬኝ የሮተክ ኒኑምና ጀቹን ኢኑምና አከኖ ጎና ጀቹን የግድ ብዛት መገለጽ አለበት እንዴ? እንደ ቋንቋ አሰራር ማለት ነው። እንደ ቋንቋ አሰራር በመልካችንና በመስላችን ማለት አሁን አንተ ብቸኛ ሆነክ ማለት ነው። እንደ መልኬ እንደ akka bifa fakkeenya kootiitti nama uuma jettamoo ati fakkeenyaaf yoo waa kuni amma singularidha kuni singularidha sigaltee amma kuni akka bifa kootti yoo jedhe singular አይደለም plural ነው akkasiin hin jenne ati jette kana siin jechuu jira ila kamaal ati jette kani ani fakkeenyaaf amma allafaa ka'ee ani akkana uuma ani akkana godhaa osoo jedheeti singularidha kun kophaa kiyyaan dubbadde ani akkana godhaa jedhe akkana goona yoo jedhe በግድ የግድ ብዛት መግለጽ አለበት እንዴ? እኔ ያል ከንን ሲንጀቻ ጅሩ ፈኬኛፍ ቆፋኬ አመቲ ዋንተ ወጀት ፈኬኛፍ ዋወጀዱሜ እላፍ ላሜዳ አስር ወሊ ይብሳይራ ቤኩምሰ ወልራ ቆደቻ ይራ መሌ ድርቀማ ስሜቲ አስረ ከኑ ይሰኔፈማ ሚውቲ ጩፈዴ ከሰበው እንደንዳ የሆነ ደበረ ገሩ አስረቲ አኖ ቦሌሰኮ አወልራ ኦቦሌቲኮ ቲያራ ዋንተ እምበረዳ ሐመ ቤኩምሰኮ አመንዱብሲ ሐመናፊፌ አመቃለቢንኮ በነሜ ዋሲ ኢብሱዳፊን ከንንፍ አሲተማ እግዚአብሔርም አለ እንደ መልካችን እንደ መስላችን የሚለውን ቃል ፕሉራል ነው ወይስ ሲንጉላር ነው የሚገልጸው? ፕሉራል ነው ወነዚ በርከ ነዘራት ሞርሚኔ Pirulaalidha. Garuu ammoo nam tokkochi dubbachuu danda'a. Tokkochi dubbatee jechuu jira macaafni. Tokkochi wagguu dubbatu si galte. Wii jedhee wagguu tokkochi dubbatu guddina agarsiisa malee baay'inaa miti. Gaafa nama uume sana eenyuudha kan inni waame eenyuudha tati fakkeenyaaf kan inni nuu jedhe sun eenyu nu yaamne bakka kanatti afaan Oromoo qofa keessa koottaa jedhee dubbate malee afaan kam keessa iyyuu koottaa akka jedhu hin jiru. waaqayyotu guddisuudhaaf jecha akkas jedhe wii rooyaal jedhiti mee sii baasa yeroo takka bakka wayi waan tokko sii baasa mee akka wannaati akka seeruma seellugaa afaan wannaa irratti bismillah Gafin intala kanafi gafin marta wala. Yeroo takka. Wal fakkaata qoy. Ay na galu de fanjira. Wal fakkaata qoy yeroo takka naaf eegi. Ishembe argu jirta sa? Jesus Christos edono. Kristaanota addunyaa argu jirta miti isa. Yeroo takka fayyada naaf maaliif jidduu seente maal abbashte. We royal we kan jedhamu kana beektaati. Isti asqabe mulu guutuu sanatti agarsiisi ingiliffichame akkas deebisite. Okay. Kono dubbisi da kuma irrasi ofa. Royal we refers to the use of the pronoun we by a person of high office. Hey, office ere? Argu jirta miti isa? Such as a monarch of Pope. Monarch of Pope to obboleessa kawwal as jalaa sama ijoolleen baay'een koomentiidhaanis afaan Oromoon dubbadhaa jechaa jiru. Okay, an dubbachuma jira afaan Oromoon dubbanna. Wanni kun wan maal jechuu jira mee akka tubattetti maal jechuu jira? Eessaa baasteeti kana? Isa kana wannaadha Wikipediyaadha argu jirtaa miti isaa? Wikipediyaa irraa.
Yoo dictionary la baasin anjir dictionary la si baasa. Ay Google gooteeti miti kana antini Google translation. Kuno world history sin heesalee jira. Yoo barbaadamu ka kiristaana keessaa si baasuu danda'a. Kanuma kiristaana keessaa si baasuu danda'a rakkoon qabu. Arguu jirtaa miti the free dictionary royal week qaba. Kana beekamaadha maal wanna keessatti grammarii ingiliffaa keessa beekamaadha mi royal week jedhanii. Kuno wanna arguu jirtaa miti asittillee kun arguu jirtaa. Oxford Landers Dictionary jedhee dubbata. Royal Week kan jedhamu arguu jirtaa miti isaa Royal Week kan jedhamu kun beekamaadha kitaaba wanna keessatti bakka ai jedhan wi jedhanii dubbachuu jechuudha. Ana bakka jedhan nui jedhanii dubbachuun inuma jira. Afaan Ingiliffaa keessatti beekamaadha. Afaan warra Semitik Arabiffaa keessa jira. Afaan Ibruu keessa jira. Sigaltee afaan addunyaa keessa jira. Dirqama nama sadii ibsuun dirqama miti. Tokkochi uf guddisuudhaaf jecha mootummaa yoo qabaatu uf guddisuudhaaf jecha nui jedheen dubbataa jechuudha. Gaaffii tokkoon si gaafadha awwal. Ayyee. Maarreen taane gaaffii micha odoon deebisin gaaffii biraa keessa seentanii. Okay. Gaaffichuma deebi'aa jiraan fayyeera miutiin qabattu taraa yoo sii kennine yoo teenye wal dhaggeeffatu. Isheen kan jette bee addunyaadhaan isheen kan jette Yesuus Kiristoosii eessatti warra kiristaanaatii fi ani kan jedhuudhaan miti yaamee ofii keetti irra deebiiti jedhee waan sani. Ani gaaffiin kan Mootaasni qopheessa eessatti jedheedha. Abdii jirtaa mee in salaataa yaa jamaa abdii jirtaa? Akkasuma miti yaa. Ayee ani gaaffiin kan koo Yesuus Kiristoos gaafa deebi'ee dhufutti karaa koo qabadha yookaan natti amanaa natu jannata sin geessa jedhee jira moo maal jedhee deeme yookiinis maaliif dhufaadha? Gaaffii bareedduudha kan ammaati immoo Inoo bakka dhaggeeffadhu ani amma tokko mee ishiidhaa deebisu addunyaa yeroo naa kennime. Rakkoon hin jiru. Addunyaa yeroo naa kennime. Dhaqati. Ayyee. Maal jedha Isa jirtaa mi yoo jiraatte keessummeessitama. Wal makaadha. Jira. Nin jira. Wal makaadha tiyyaa waan qayyabachuu qabdu. Fayyee jira. Tiyyaa wajjin ana Tiyyaadhaaf seefitee oolchuutti maagantanii mata duree biraa gootu. Fayyeera miutii qabadhu ati. Koi addunyaa koi meena. Maaliif eessa maaf dhufte tiyyaadhaaf yoon tiyyaa waan isheen na gaafatte yoo addunyaa koi. Rakkoon qabu tiyyaadhaa fi addunyaa naaf fixatanii miutii qabadhu fayyeera. Addunyaa yeroo tokko naa kenniiftu. Rakkoon hin jiru. Bakka ishee qabadhuuti. Waliigallee irratti yaani Waaqayyoo karaa warra Musliimaatiinis, karaa warra Kiristaana Ortodoksiitiinis, karaa warra Pirotestaantiinis Waaqayyoo tokko jedhanii amananii waan jettu kaakaate. Kalee gala gaafadheera naa galeera jechaarti. Asirratti wanni guddaa siin galle tokko Yesuus Kiristoosii inni Musliimaatii fi inni Pirotestaantii fi Kiristaana Ortodoksii waliin fakkaatu. Wanti qabachuu qabdu. Yesuus Kiristoos inni macaafa qulqulluu keessa jiru ilma Waaqayyooti. Dhaggeeffadhu tiyyaa. Ilma Waaqayyooti. Fayyeera. Quraana keessatti ilma Waaqayyooti. Fayyeera. Gaaffii kan ishee koo ati ibsaan jirtu. Gaaffii biraa maal ati nama dhaggeeffadhu malee ati nama barateedha miti. Gaaffii isheetti na deemeen kallattiidhaan isheen haasa'uu waan dandeessuuf miutii qabadhu yoo gaaffii qabaatte immoo kophaatti kan kee dhiyeeffadhu maal yoo wal dhaggeeffachaa deemne. Taraan kan isheedha kan keetti yoo dabarte anaan na gaafatta ta'e weel. Yoommoo isaa gaafatta ta'e rakkoo hin qabu. Isheettis deebi'uu dandeenya maal asirra jirra hoo eessa dhaquuf jirra. Isheenumti daayirekti haasa'uu waan dandeessuuf afaan Oromoos waan dhageessuuf mi'uutiitu qabatteetu isheen haasofti gaariin ta'u fayyeera.
maaliif akkasitti lolte addunyaa ammati maal si lolchisiise qaba gaafii isheen deebisaa jira. Ay lolaan jiru anoo. Fayyeera. Si lolaan jiru anoo fayyeera. Addunyaa Like, tokko miti isheen qabadhu. haasoftu Maaltu si lolchisiise mee? Ani macaafa qulqulluu keessaa macaafa qulqulluu keessaa iddoo gooftaa Yesuus Kiristoosii kiristaanota olof fudhadha jedhee naa ibsaa ichaarti mi? Fayyeera akkam nagaa keeteeti? Naguma galata gooftaa Yesuus. Akkam jirtaami? Nan jira dhugaa rabbii ganam. Baga jiraatte manni mana kabajaati mana barsiisaati keessatti wal barsiisanidha malee mana keessatti wal jeeqani miti. Namni tokko immoo gaaffii gaafatame haga inni dadhabee sirraa deebi'utti miyuutii kaafachuun kan kee yakka. Kanaafiyyuu ammaa jalqabiitii addunyaa fi tiyyaa walirraa haa fixatanii miyuutii qabadhu aniif ati ammoo walitti deebinaatiin siin jedha. Hayi dabarsee waan naa kenneef malee hin himne mirga isaa illee hin himne addunyaan itti fufiinaan jedhe amma waan jechuu barbaade maal akka ta'e beektaa? Mirga koo dhiibdee siin jedhaa jiraati miyuutii qabadhu. Lakki bakka lakki nan isa fi garuu wanni hubatamuu qabu maal inni tiyyaan guutumaan guututti wanni ishiin hubachuu qabdu Yesuus Kiristoosiin anaa wajjin walitti deebitee ibsita. Inni musliimni amanuu fi inni kiristaanni amanu tokkoo miti. Fayyeera maal taate nagaadha miti. Macaafa qulqulluu keessaa si ibsuu hin danda'amu. Naguma ani godhe ani naguma akkaataa isheen deemte tubbe sirrii miti kaa toora sirrii miti waan ta'eef. Yoo inni musliimni waaqessuu fi inni kiristaanni waaqessu adda addatti amantaati. Okay, galatoom. Waaqayyo inni kiristaanni Arabaa waaqessuu fi waaqayyo inni kiristaanni Oromoo waaqessu garaagara moo tokko? Ani maalittan beeka kiristaanni garaa gooftaa Yesuus Kiristoositti amane hundi isaaniitu waaqayyo abbaa waaqeffatu. Waan asi gaafadhe qofa naa deebisi. Waaqayyo inni kiristaanni Arabaa waaqessuuf waaqayyo inni kiristaanni Oromoo waaqessu garaagaraa hoon siin jedhe. Garaagara walitti hin dhufu. Allaa fi waaqayyo isaa walitti dhufu. Kiristaanni Arabaa siin jedhe. Kiristaanni Arabaa jira moo hin jiru? Kiristaanni Arabaa. Kiristaana Arabaa itti Kiristaana Arabaa yoo ta'e waaqayyoon waaqeffata waaqayyuma tokko. Waaqayyoodhuma keenya Yesuus Kiristoos waaqessa. Kiristaana Arabaas ta'e kan maalis ta'e ani warra addaan ciccita waan ta'eef ilaali warri Arabaa waan jettu seene. Rakkoon qabu mee kiristaanni Arabaa maal jedhanii waammatu gizee waammatan wangeela isaanii irraa maal jedha? Waaqayyo abbaa. Wangeela kiristaana Arabaa qabu irraa maal jedha? Seera uumamaa boqonnaa tokko Inkabu kaani buleessa ko. Okay, si baasu. Inkabu kaani wangeela Arabaa qabu. Si baasu amma wangeela Arabaa. Wangeela Arabaa baasiti wangeela Arabaatii fi Quraanni tokko miti garuu. Ani amma Quraanaaf wangeelli tokko siin jedhaan jiru. Waaqayyoon inni musliimoonni waaqessanii fi waaqayyo inni ilaalilaa kunoo. Isan jenne akkas hin jenne. Baasiif. Akkas hin jenne. Baasiif amma. Akkas hin jenne dhaggeeffadhu na dhaggeeffadhu akkas hin jenne. Maal jettee? Akkas hin jenne na dhaggeeffadhu sirriitti na dhaggeeffadhu. Waaqayyo hin jenne ani Yesuus Kiristoos inni musliimni jedhuu fi inni kiristaanni jedhu tokko miti. Kiristaanni Arabaa ammaa Yesuus Kiristoos isa manuu amannu san. Galatoomi Yesuus Kiristoos inni musliimni waaqessu inni musliimni waamuu fi inni kiristaanni waamu adda addatte. Mee Yesuus Kiristoos eenyutu da'e? Maal godha gaafiin akkasii amma bee Yesuus Kiristoos Maariyaam ilma Waaqayyooti jenna isin ilma Waaqayyooti jettu? Rakkoon qabu eenyutu da'e Yesuus Kiristoos? Maariyaam. Maariyaam. Galatoomi eenyutu ulfeessee jennaan deesse? Homtuun ulfeessine waa hafuuraan ulfoofte. Galatoomi ulfa. Macaafa qulqulluu irraa si baasuu hin danda'a. Isa Qur'aanarraa eenyutu da'een jedhe Yesuus Kiristoos yookaan Nabii Iisaa alayhi salaam kan Qur'aanarra jiru eenyutu da'een siin jedhe kan da'e qofa natti himi. Maariyaam obboleettii Muusee. Mee Maariyaam obboleettii Muusee da'e kan jedhu Qur'aanarraa ragaa naa fidi yalla.
Akkan Maaltu taphattamaniti nagayani dubbiin waa'ee ulfaata quraana gadaa. keetii macaafa qulqulluu irraa inni intalatti ibsaa jira. Obboleettii Musee jettee maaf sobdaree waan hin beekne waan sin geenye maal si laallatare waan si deemi sin Isomne, hoy, insa jettee kan yaamtu ilma waaqayyooti ati mee? Quraan ilma waaqayyoo jedha. Naafi diin jedhe waa'ee ilma waaqayyoo fi intala waaqayyoo si gaafachaa hin jiru. Obboleettii Musee dee Mariyaame Jeediga, isuma san ilma waaqayyoo jedhaa hin jedhe. naa baasiin jedhe Ilma waaqayyoo jedhaa isin jedhe. eenyutu dheeree isa Dhiisi kanuma iyyaa ooltan isin. Isuma kanaan ibsuu fi barbaade intalatti tiyyaanii garuu walumaa galatti wanti ati godhuu qabdu Yesuus Kiristoos isaa. eenyutu dheesse quraanarraa? Maariyaamitu dhe'ee siin jechaa jira. Maariyaamtu dee isa wangeelarraa Maariyaamtu dee garaagarummaan isaa maalidha reensiin jedhe garaagarummaan inni musliimii beekaniif inni kan kiristaanaa garaagarummaa isaaniitti. Maariyaamii tamtu dhe'e Maariyaamii ishee kamtu dhe'e yaani quraana keessa. Maariyaam haadha Yesuus Kiristoostu dee isa quraana keessaa. Ishee tam. Maariyaam gara saddeetu jira macaafa qulqulluu keenya irratti gara saddeeti kanaa oltu jira Maariyaam kan jedhamtu ishee tamtu da'e Maariyaam. Anisa wanni nan laallatu hin jiru amma walii galleerra bakka xumurreerraati itti deebii gara deebii anas wanti quraanaa wanni na laallatu hin jiru intalti garuu macaafa qulqulluu irraa gora hubachaa jirti macaafa qulqulluu irratti miidhaa. Hin jiru isa quraanarraallee namni isee ulfeesse hin jiru isa wangeelarraallee namni isee ulfeesse hin jiru hafuuraan deesse walii galle finneerra. Ruutiyyaanii gaafii ho'ii gaafachaa turte. Kan quraana keessa jiru Iisaan suni muka tamrii jalatti dhalate jedha. Kan wangeelaa keessa immoo mooraa warii keessatti akka dhalatedha kan inni ibsu. Kanaafuu kan Iisaan ani hin beeku garuu inni suni mooraa warii keessatti. Sunnunni bu waan sunnunni bu mooraa horiitti dhalatee fi bootaan dhalootaa nunni bu beeki. Bootaa dhalootaa wangeela keessatti bootaa lamatti dhalate waan jedhuuf wal dhaba. Kanaafuu isa kamtu akka ta'e ganaa isatti deebinee haasofna. Mee obboleessa koo amma waliin morminu ani wanni jechuu barbaade maaliif isin biyyaan gaafii ho'ii gaafii ijoo ho'ii gaafataa ture. Gaafiin isheedhaan galle macaafa qulqulluu keessaa eessatti Yesuus Kiristoos eessatti kiristaanota wala fudhadhaa yookaan immoo kiristaanota karaa mootummaa waaqatitti nan gahisha kan jedhu eessa jiraa waan jedhu gaafachaa turte. Kanaafuu macaafa qulqulluu keessaa deebii qabnaa sii deebifna isheedhaaf deebiin qabaa jechaa ture. Kanaafuu walumaa galatti garuu wanni ishiin hubachuu qabdu guddaatti. Inni musliima keessatti yaamamu Allaah jedhamee fi Waaqayyo jennee nu yaamnu gargarii waliin argatu. Hin xumuriniin jedhe haasaa xumuraan godhin haasaa ittiin seeniin haasaa xumuraan naqin. Ilaa kan inni gaafachaa jiru. Meeshiin naa gaafattu ni ibsatu. Ayyee gaafadhu kiyya. Tayyee. Dhagaa jirtaa? Naan nagaa geeffachaa jirti. Waaqni warra musliimatii fi waaqni keenya gargaroo jenne duniyaa kanarra waaqa lamatu jira. Waaqni dhibbis jiraachuu danda'a. Maal taate? Akkamitti jechuun gaariidha. Yesuus Kiristoos Waaqayyoodha jedha macaafni qulqulluun keenya. Quraanni immoo Yesuus Kiristoos Waaqayyoo miti jedha. Yesuus Kiristoos kanaafuu waaqa mataa ofii hin qabanii jechuudha. Ani nan jedha Yesuus Kiristoos ergamaadha malee Waaqayyoo miti. Akkuma nabiyyoota macaafa qulqulluu keessaa sii baasu. Yesuus Kiristoos Waaqayyoo isa jedhu moo? Waaqayyo ta'uusaa? Mee baasish. Maalaan hin beekne sin barataan. Ilma Waaqayyoo ta'uusaa hin amantaa? Ilma Waaqayyoo ta'uusaa hin amantaa? Ilma Waaqayyoo osoo hin taane ergama Waaqayyoo ta'uu amanaan. Ilma Waaqayyoo ta'uusaa hin amantuu? Eeyyee. Hin amantuu ilma Waaqayyoo? Ilma Waaqayyoo ta'uu namanu ergama Waaqayyoo ta'uu garuu nan amana. Macaafni qulqulluun immoo ilma Waaqayyoo jedha kakkamsii kun.
Inni wanna itti dabalamee barreeffamee jedha. Maxaafni qulqulluu wangeelli kun hundi wanna Yesuus Kiristoos barreessee deemee miti wanta harka namaatiin barraa'e malee. Irratti dabalame kan jedhu macaafni qulqulluun keenya macaafota meeqa of keessaa qaba? Hin beeku lakkan. Kanaafuu waan hin beekne immoo natu si barsiisa malee akkas jedhe irratti dabalamee waan jedhu jechuu hin dandeessu jechuudha. Ana kanumaan qabadha. Kanaafuu macaafni qulqulluun Yesuus illee waaqa hojjenne waan oliit illee waaqa hojjenne Allaan illee waaqa hojjenne waaqni baay'achuu isaati jechuu keeti. Dhaggeeffadhu akka keetitti silaa gaariitti deemaa jirta. Dhaggeeffadhu giiftiiti miskiina teenya dhaggeeffadhu. Kanaafuyyuu macaafni qulqulluun keenya kan inni haasa'u macaafa 66 qabna macaafa. Awwal qooy. Tiyyaatu na gaafate bataamitti gaafii gaarii na gaafatte gaafuma keessa na gaafatte. Yaadda baay'ee itti dhibbate. Kanaafuu tiyya bifa lama qabdu dhaggeeffadhu. Macaafni qulqulluun macaafota 66 jira. Waa tokko wada barfachuu barbaadde miidiyaa irra jirtaa tasgabbaa'anii waan nan beekne gaafachaa jira. Warra musliimarra isillee ani waan beekne gaafachaa jira. Bataan bakka waan ati hin beekne kan isin ibsa. Namni hin beekne immoo hin barataa mire. Waa biraa sirraan barbaada nama barumsumaa fi Yesuus Kiristoos karaa anatu jannata sin geessaa jedhee jiraate karaa isaa gorraaf nama waa biraa doon ta'in jechuudha. Yesuus Kiristoos gaafa isuma naa deebisi waa biraa dhiisi muuxannoon qabu anis wajjin haasa'uu hin danda'u. Isuma qofa naa deebisiiti. Yesuus Kiristoos gaafa deebi'ee dhufu amma deebi'ee dhufe inni eegaa jirra miti. Ani gaafan deebi'ee dhufu yoo natti amanuu baattan yoo kiristaana ta'uu baattan ibidda seentan yoo kiristaana taatan immoo samii galtan jedhee jira jedhee barreessee lafa nuu kaayee hoo deeme gara isaa gorra.